Kunoo kanan ganama ba'ee amma sa'aatii 12 nasii ba'aa jira. Waaqayyo isinitti fidiinii waan an ta'e irra sin garrama isinitti nima qo'a. Waan sin garramu kunoo reefan hospitaala kiyaabee ganama sa'aatii sanatti seene haadha koo harkaa daalachaa du'e inni bilaa buskutuun. Dhugaa sa'aatii 12 ta'e sa'aatii 3 nama naabee. Horofaa isaa agartanii suniyyuu komentii irratti Itoophiyaan raftee hin bultu. Shimallis dhuguma jedhee. Kolfaan wala komentii keessa ilaale. Baay'ee na garrame. Asumaan zoor zoor jedhee. Buskutii kun nama rartee naan birrii 15 argite Itoophiyaa keessatti buskutiin kun galte. Mataa isin hin dhukkubiin dhalaa waan ittiin jiraannu hin qabnu jettanii. Sanuu minyaa sanu tokko siidha. Sanuu minyaa sanuu birrii 15. Bitaa nyaadhaa jechuu yoo galtanii wanni nyaattan hin jira izoo achuu. Ishi? Namni immoo qal'aalii nama ilaalu waan sin garramu. Waan na mudate nyaadhee keessanitti maarra. Maaliif akka yoo nagee ganama sa'aatii sana manaa ba'e soorsaan na wajjin oolee dhabnaan deemne biraan jedheeni hin deemee jechuudhaan gale. Maaliif iyyoo nagee beektu? Miila immoo walitti qabaddaa immoo na arrabsa silaa waaqayyoota afaan keessan. Eebbisee dhagaarran taa'ee jira lafa. Mana hin geenye. Maal godhan beektu kaardii sii baafni irra deemi. Lakkoofsa akkanaa naan jedhanii nan naqee. Kaardii baadhee nan ta'a nan ta'a na waamanii misaa booda jedhanii. Misaa boodas dafeen achitti argama giiftiin jedhee nan naqee nan ta'a nan ta'a na waamanii. Achumaan sa'aatii meeqa ta'a nan naqee ol seenee gaafadhee. Ol seenee maal jedheen beektu? Waan jiru miti dhugaa natti bareede. Intala ta'ee gurbaa ta'ee kaa utaalti sababii ishiitti rakkachaa oole. Yeroon ol seenee gaafadhu kaardiin keessa hin jiru naan jedhan maal innaan as hin jiru kaardiin. Keessa naqare barbaadanii dhabanii dhabanii doktoroonni kilaasii isaanii lachanuu kee barbaadee dhabanii. Ka'ee iddoo majammaraa kaardii baase dhaqee gaafadhee isa geessitan kaardiin hin jiru jedhee hin barbaadu gaa eessa argu. Maraatan hin barbaadu eessa argu. Booda addisii barreessanii itti kennanii amma kun harkattis marfee na dhiibanii kana na waraananii dhiiga fuudhanii ilaalanii maal jedhanii amma sammaa reefachisanii ba'aa ammaa sii dhaqeen soorsaa bira naqaa soorsaa bira iddoo hojii isaa dhaqeen yoo namni bira hin jiru ta'e qawwuxan godha kaameraa kana dhoksadhee bicu godhee narrabsa isa dura nageenyiif jaalalli waaqayyo hunda keessaniif haa baay'atu obboleewwan koo kaleessa ganama isin hin dubbifne yaa'u nama sodaachisa yeroo namni nama ilaalu waraabuun kaameraa baga jiraattanii warri addisii saskilaayib godhaa maatii kan nuti ta'a saskilaayib leensaa saskilaayibii leensaa mul'uma faamilii sabiskilaayib godhaatti akkuma soorsa soorsa sabskiraayib jedhu nan ispiraayit jedhe soorsa warri maatii hin taane maatii nuu ta'a warri turtan immoo oomaa sunitti hin godhunu laayikii tuqaa kana fakkaatti Itoophiyaanii kana fakkaatti hospitaalli xeenaa xaabaa akkanatti ganama nama baastee galgala nama gashiti. Dhaqeen soorsaa maal hin jiraan beektu kaameraa kana dhoksadhee waaqayyo na gargaaree namni bira hin jiru ta'e ani hedaa maalan qaba kophaa koo kana cannaqamaa oolee achi dhufee amma kana rakkachaa oolee na dadhabee takka san deema takka chan deema kaardii baasu takka akkanan godha takka akkasin godha ofii keessim jettee jedhee naqee piraankii godha kanuma irratti qawwux nama raacha maal akka inni maal sii godhu reessa wajjin ulfaayee akka inni jedhu laaltu jechuudha. Kanaafuu iyyuu haadha qonnan dadhabe. Miila walitti qabaddoodhaan arrabsa argitanii waan bareedu. Qarxaan itti bareedee hin jiru ishee. Dhaqeen soorsaadha qoricha qotaa na duukaa bu'aa gadatti isin jedha. Ilaalaa shaakiltii sun akkatti hin bareeddu furaa furuutti. Bira ka'uu fayyada maalan godha beektu yeroon bira ga'e. Yeroon bira ga'e ol seenaa jechuudha. Maalin godhaa ani footoo mana rifeensaa hojjetame kaa'uun jira miti. Footoo sana kutaa jechuudha. Nan mura bil'intini maqasii fudhadhee. Footoo sana maqasii fudhadhee mura waan inni godhu laaltu. Kanaaf isin midhaata na faana deemaati. Na laalaa ishee footoo isaa maqasii fudhadhee irraa mura. Akkanatti isinii ooleen immoo shiqqidha ishee. Yeroo hundumaan daalachaa jiru. Garuu illee cubbuu. Soba sirriitti immoo fuula koo maan dibannee dhugaatu dibadhee daamaan jedhu. Kana arrabsitan bichaa miti kun. Baay'ee bareeduudhaan akka kootu argitanii hin beektan foon. Akkana jettan irraanfadhee bakka dhiiseera. Na eegaa jechuudha geettu hojjedha. Maaliif jedhaan beektu? Ani kophaa koonii ani kophaa koo waan wanni godhee wajjumaan goone miti. Silkumallee dawwalte maalirra geessinaan jechuu dadhabde. Simbitti safsafte mana teessa miti dhimmi kanaatti wattu barbaade ciqciq godha kam. Achi gaheeraa jechuudha. Namatu bira jira. Nama bira jira natti fakkaate. Nama manarra natti fakkaate. Daa'ima wayiitu hojjetaa jira. Wacaa jira mana kee jira. Rifeensa hojjetaa jira jechuudha. Kun daa'imni geerti. Hojjechiisee haa ba'u. Hojjechiisee fi haa ka'u. Har'a nama raacha. Deequma tokkollee haa taatu malee nama raacha. Nan godhaa biqileen dhufee nan qaana'ee rifeensa hojjetaa jira homaa gochuu hin danda'u. Nanni isaa nama biratti na waarradu. Argitanii rifeensa hojjetaa jira. Daa'imni didee daa'imni dinnaan haati baatteerti. Haati baatteerti inni immoo rifeensa hojjetaa jira jechuudha. Homaa gochuu hin dandeenye. Sitaalee dhiigan bochuusaa fi hin haftuuf nan gala manatti. Maal godha beektu? Manatti hangala biqileen gudhaaf dhufa miti. Annan gala aduun dukkanaawaa jiru annan gala. Mun godhaa jechuudha nan gala. Ishuma kana laayikii naa tuqaashii. Chaawu tura. Bakka bakka yoo carrasku.